Jaalallee kiyyaa qaama kiyya qullaa ergee fi birri 1,700 na gaafate. Ashama akkam jirtu hordoftootaa fi kabajamtoota kiyyaa ani jira galata rabbii isin baga jiraatani bakkuma jirtanitti nageenyi isin faana jiraatu. Obboleettiin kiyya takka jaalallee ishee jaalallee ni qabdi. Abbaa manaa osoo hin taane jaalallee yookaas firiindii kan jedhamudha. Bara ammaa osoo hin taane bara tokko yeroo tokko wanta akkasii ho'ee ture dhugaa dubbachuu fi viidiyoo qullaa waraabanii namaaf erguun yeroo sana ho'ee ture beektu yoo ta'e yeroo tokko keessa bara juujuu majuujuu maal jedhanii ka guyyaa qiyaamaa addunyaa irra deemu kun jaajuma juujuu maal jedhamu sana bara sana ka'ee ture walumaa galatti jaajatamii jechuudha. Baratti ilmi namaa hojjetu taate baratti seexanni hojjettu yeroo tokko waggaa lamaa ta'u waggaa lamaan darbee haa ta'u akkas na fakkaata takka ho'ee ture. Isheenis akkuma nama tokko qaama ishee bareechitee urgeessitee qimamiitti naqxee viidiyoo waraabdee ergitee fi maaliif na gaafate jettee baay'ee na jaalataa baay'ee na kabajaa ani gubadhee du'uu fi maaloo yoo qaama kee argi wanti hundi natti hir'ata asii malee nama hin qabu amma gubachaa jira waan ta'eef qaama kee sana ammoo yoo ilaale ati haadha manaa kiyya waan ta'eef kanaa booda qaama kee yoo ilaale wanti na gubu kun natti qabbanaa yoo na jaalatte waraabinaa ergi yennaa anillee dibbiin godhee haga dhumaatti hunda ishee waraabe ergeef jettee haga dhumaa roosisni hunda abboochuu kiyyanii waasitti soorii baay'een keessan safuu jettanii. Warma safuu yoo tokko na iba naannoo warra kaan osoo hin taane warma safuu yoo tokko na iba maaliif kadaabboo isaa kaameraa silkii akkana fuuldura kaa'ee dibbiin godhee haga dhumaa waraabeen qaanofne isa haasawutu safuu ta'uun oolu dhiifama naaf godhaa asitti baay'een keessan ati safuu eeggadhu naan jettanitti dhiifama akkuma isheen natti himtetti isinitti himani maal godhare haguma dhumaa waraabee ergeef jettee haga dhumaa roottu qaama ishee guutuu jechuudha guutummaa isaatti qullaa fakkeenyaaf inni ka barbaade lukaa haga harmaa haga iziigaa wede daabboo wede fiitti kan inni barbaadu hunda ergiteef jechuudha habiibtiin keenya isa waggaa lama duraa amma wallolanii wadhiisanii jiran isheen viidiyoo sana dagattee jirti viidiyoo keessana dur sanatti erge jettee natti erge kana yaadatta naan jedhee waan kun waggaa lama yookaan waggaa 3 olii anillee nama biraa jaaladhee qaba inillee jaalallee qaba viidiyoo isa durii natti erge birri 1,700 yoo naan ergine viidiyoo kana gadi baasa naan jedhe malli kiyya maali viidiyoon suni gadaa ba'umoo birri 1,700 eessaa fidaa namatu dhukkubsate jedhee uummanni naa gargaarumoo viidiyoon kiyya gadaa ba'u gaaffii lama isin gaafatte maatii kiyya keessaa nama dhukkubsate birri na gargaara jedha miidiyaatti ba'ee moo viidiyoon kiyya gadi ba'u wayyaa la'innoo birri 1,700 oddootii fidduu hin qabdu jechuudha birri 1,700 baay'eedha waan ta'eef kanaafuu yaada keessan koomentii jalatti barreessaa yookaan miidiyaatti baatee kadhachuu yookaan immoo viidiyoon suni gadi bahuu jechuudha yaadni obboleettii keenya jalqabumatti viidiyoo isheen argite mudhii gadi yookaan mudhii osoo hin taane guutummaatti dhaabatte ergite viidiyoo kana gaafa argan maatiin ishee hirrifatu firoottan ishee hirrifatu maaliif intalli keenya har'a hojjechuuf biyyaa baate kanaaf biyyaa baate gaafa jedhamu gaafa ati immoo akkan taaneen viidiyoon kee namni miidiyaa irratti argu namni baay'ee rifata jechuudha kanaafuu malli maali isin koomentii jalatti barreessaa fi anillee yaada natti dhufe hin qoodaafi jechuudha. Okay asitti gara gorsa kiyyaatti darba yeroo asitti isin gorsu baay'een keessan natti naariina kan naxxaaru baay'eedha xiyyeeffannoon kee shamarra bichaa irratti kan naan jedhu isin dhibuu bar namoota baay'ee akkas naan hin beekaa shamarran xiyyeeffadhe maaliif gaafa azaaballee dhiirri badaa wanti ittiin galu jedhan abiddatti azaabatti ka galu dhiira jedhanii dubartiidha jedhanii gaafa qiyaamallee isinii galee la'innoo nuti badiin keenya waa baay'eedha akkuma anni keenya kun qaamni keenya kun hundi qaawwa bichaa ta'e badiin keenya illee baay'eedha nuti warri shamarran jechuudha ofumarraa kaasee ni beeka isin bichaa hin chaan jiru baay'een keessan natti aartanii maa akkas nun jettaa warra dhiiraan jettuu shamarran jettaa miidhaa warra dhiiraa anama fakkeenyaaf qaamni saalaa namaa miidiyaa irratti yoo bahe keellee ka isaallee mee kan eenyu fokkata isinumaan koomentii jalatti naa barreessaa keessantu fokkata moo ka dhiira sanaa fokkata ka dhiiraa eessattuu sa'aatii 24 miidiyaa irratti osoo agartee irra deddeebitee osoo daawwatte sitti tola ka dhiiraa sitti tola dhugaa rabbisin hin jedha dhiirri mudaa takka qaba jettanii shakkiina yoo millatan fakkeenyaaf anillee si ergaatillee naa ergi yoo jedhee
ati dogoggorte erguufii dandeessa. Amma fakkeenyaaf hansaayyuu na bira jira waan ta'eef maaltu na jettee erguufii dandeessa. Garuu fokkataan keeti. Fokkataa qabrii waggaa 20-30 fakkaatu. Dhugaa rabbi. Mee of ilaalaa mee isin qayeeshaa of ilaalaa ka'aati ergaame namaaf. Mee wanti ittiin fakkaattu iyyuu ilaalaa. Nama amma asli maal jedhu. Aboo jigeessa. Gumanne si maalle dhugaa. Asli maal jedhu bartoo. Doktor asli isa chaayinaatti barate beektu maal jedhu beektu dubartiin jedhe inni isa baqa. Dhugaa rabbi inni isa maaliif hannam nama raabsuudha dhabbaa lafa raabsu jedhanii. Kanaaf ijoolleen keenya dogoggoriidha. Oofumaa itti argitanii kaatanii wayinee lafa maaltu na liqimsan jedhiina. Amma mucayyoon kun osoo miidiyaatti baatee kadhatteellee dogoggora isheeti akka yaada isheetti malee namni birrii akka ittiin kennuufi ganaa nama dhukkubsataa sana argee eenyu dhukkubsatee maal ta'ee dhukkubsatee qorannoo meeqaan kan namni iyyuu birrii buusuu sii galee. Kanaaf osoo miidiyaatti baateellee salphachuu viidiyoon sun yoo gadi balee salphachuu ookeen waan lama galatti viidiyoon sun gadaa ba'uun jedha. Kun yaada kiyya. Isin waan feetan jechuu dandeessani. Maaliif gurbaan kun har'a birrii 1700 isheen ergitee fi 1700 sana fixee ammallee ishee dararuu eegalaa jechuudha. Kanaafuu Oromoo waggaa tokko caalaa siifachiin ooftu viidiyoon kee gadaa boodiisi. Atis of hin ajjeesin maallaqa sin kadhatiin viidiyoomti kee gadaa boo. Bakka Oromoon wagguma tokko kunoo eenyu mucayyoo tokko kaa'amma moobaayilii gurgurtu tokko kan ishee fa'aa agartaniimi. Kan ishee agartanitti dhugaa rabbi viidiyoon isheen jiran malee na bira dhugaa rabbi mucittii amma moobaayilii gurgurtii mucayyoon suni hin jira viidiyoon ishee na bira dhugaa rabbi innaa isheenuu jiraachaa jirti kuna. Oromoon wagguma tokko bakka miidiyaan kun keessaafu Oromoo miidiyaa kana wagguma tokko asiif achi si oofu bakka achi booda hin jiru sii galee achi booda hin jiraattaa jechuudha jiruu kee. Gaafa si argan bichaa moobaayilii mucittii moobaayilii gurgurtu dirhama meeqa dirhama 200 dirhama 100 itti suni viidiyoo ishee na bira jira waan ta'eef nama natti hin fakkaattu. Dhugaa rabbi viidiyoon ishee miisenjerii keessa jira mucayyoon tokko natti argite jechuudha. Innaa nama natti hin fakkaattu. Gin anumatti nama fakkaachuu akkasumas ittillee nama fakkaachuu dhiisuu dandeessi. Namni yooma viidiyoo kee argu si yaadata malee waan si godhu hin qabu. Ofis hin ajjeesin maallaqa sin kadhatiin gadi haa gadhiisu jechuudha miidiyaarra. Dhugaa rabbi haa gadhiisu. Bakka furmaanni kana immoo ijoolleen keenya in ergina. Viidiyoo qaama keessanii maaloo rabbii jedha irratti hin ergina. In salphattu in ergina. Qaama keessan fokkataa kana bineensa fakkaatu kana hin ergina. Bineensa fakkaataa bar maal gochuu itti ergitanii bahe. Hinda'uum irri auzu billah dhugaa rabbii sin fayyaa hin qabdanii. Inni kota sirriitti sa'aatii 24 ilaalee wayinee jedhessi baqataa yoo ta'u gadi jedhe sirriitti ilaalee bakkuma sanayyuu. Maatti gootu qoy. Maali bareedaa fayyaa kana maali warqii fayyaa kana viidiyoo waraabdanii ergitu maalti ni godhame. Dhugaa rabbi amma meeshaan keessan hin bareeddi kaagama warri shamarranii kun ergitu maali godha qoy. Ani gubadheedha ergee gubannaan kun yeroo sanarraa baha indee maali shamarra miiliyoona meeqa keessan oolumaa. Akiyyaa buu shamarra keessa oolame. Inda'uum dhiirri Itoophiyaa ani gubadhee si malee immoo nama bira gahuu hin danda'u jedhu dhiirri halkan tokko yoo bule inni dhiira cimaadha. Kanaachi kijiba warra Itoophiyaa dhiisaa dhugaa rabbi isiniin jedha. Halkan tokko yoo bule dubartii malee inni dhiira cimaadha. Hundi keenya kaayyoo keenyaaf jecha gadi jennee teenye malee ka abbaa manaa qabnus kan hin qabne ximbeekna irra akkamitti akka jiraatu. Kanaafuu siin shaawwaduuf jecha ansi malee naman qabu garuu viidiyoo kee ilaalin obsa. No ever soba kun soba. Dhugaa rabbi guyyaa abbaa fi iyyaa ba'aa oolee halkan yeroo seerra ciisu immoo viidiyoo kee ilaalee sitti kolfa. Kanaaf hin shaawwadamina.